Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya viidiyoo kana daddafee haasa'uu barbaada. Seenaa gara isa ofii gara umaarratti haasa'a. Seenaa gara umaarratti kireemii kana kaleessa isinitti agarsiisee jira. Namoonni maqaa isaa akka sirriitti argamu jettan isinii agarsiisan ma danda'ame maaliif yeroo ergi uumateetu barreeffamni akka argamne ta'e amma isinitti mul'ata jedhee yaada. Namoonni gariin immoo irra caalaa osoo hin taane namuma xiqqoodha. Garuu koomentii namaa hin deebisin jettanii jirtanii hin deebisu. Warra qeeqa haasa'u ofitti hin dibnee yuutuubii guddifachuuf malee jettee mucayyoon tokko jechuun kireemiin tokkite yuutuubii keessiin guddisu kana hin shaawwadamiina garuu oromoo wal cabsuumatti fiignata jedhamuuf sinii deebisuu barbaade waan namni tokko fayyadame namni rakkatu hin jira waan ta'eef itti yoo fayyadame gaariidha. Mucayyoon mormi kiyya asii fachi nan deebi'u na dhukkubaa jettullee waan kana yoo dibatte yoo ani si kijibe intalli kun dhugumatti kijibduudha jechuu dandeessa. Waan kana guyyaa sadiif yoo itti fayyadamte mormi kee ibbumaa ibbatti siif fayyaa jechuudha. Kana anillee fayyadamee arge namni mana kanallee namoota baay'ee fayyadame irra caalaa natuyyuu fixee jechuudha. Waan kana dhugaa dubbachuu fi miilli kiyya mana dhukkubaan jiru yaaduma itti diba maalii fi hin kijibdii waan jettanii fi itti nama lama akkamtu akkas jedhe kanumaaf miila kiyya waan kun hin dibatamu harka tokko ta'e akkatti banama benna miila kiyyaan qabeeffama. Miila kiyyatti dibee isin agarsiisaa jechuudha. Maaliif akka waan marzii wayii isinii kennu akka waan kana waan wata akka sodaattan xiitii yoo akka ittiin sodaattanii beeku. Dhugaa rabbii namoonni tokko yookaan immoo haamilee namaa buusuuf waan hin taane hin barreessina. Jechuun haamilee hin bu'u maaliif hordoftoota akkuma ku'an keessa galata rabbii namni qeeqanaa barreessu nama 2-3 caalaa hin taatu. Hordoftoonni 9,000 wayina jaalachuu jechuun waan tokko inna akkaataa kanaan fayyadamtu bakka isin dhukkubutti akkatti itti dibdanii isin agarsiisaa jira. Malee nama fayyee jira bakka na dhukkubutti kaleessa dibee isinitti agarsiiseera. Waan kun baxaametti dhugaa rabbii isiniin jedha yoo waan kun sin fayyisuu dide anumaan gaafattanii as deebitanii dhugaa rabbii namoonni fayyadamtanii fayyee jira jettanis immoo koomentii jalatti ni jirtanii waan kun ibbaa waan nama fayyisudha. Fakkeenyaaf maarra nama fayyisa warri jettanii anna nyaataa morma keessi socho'uu didu ceekuu bu'iinsa waan akkana fayyada. Fakkeenyaaf miilli keellee yoo si hadooda yeroo jedhamu beeki miila nama dhukkubu jira miila aabbachuu dadhabu jira isa jala isaatti dibdee sirriitti maasaajii goote kaalsii ittiita. Waan kana yeroo dibattan bakka qorraa taa'uun qabdan yoo bakka qorraa teessan waan takka sinillee gubu waan takka illee sin gubu nama miila keetti dibu kana na gubaallee hin jiru garuu qorichi suni bakka si dhukkubutti yoo dibde hin si guba akka abiddaatti si guba jechuudha. Daqiiqaa 3-4 si gube achi booda sitti qabbanaa akkaataa kanaan guyyaa 3 yoo fayyadamte hin fayyitaa jechuudha. Sinii galee uffata yabbuu isaa ofitti uffachuu qabdan yeroo waan kana dibattan maaliif si dafqisiise bakka hin fayyitaa jechuudha. Guyyaa 3 keessatti waan kana dibadha ilaala. Yoo ammoo waan kana mana keessan hin jirre yookaas immoo waan kana bitachuunsa yoo wanti isinitti ta'e karaa biraa isinitti hima. Kabiraallee jira akkuma kana ta'e bilqaatii xiqqootti jira. Koomentii jalatti naa barreessaa. Isinii fida isallee yoo abdan jechuudha. Yoo waan kanarraa ibbumaa ibbattiyyuu fayyuu dadhabdanillee waa biraallee isinii fida. Garuu ani waan mana kana keessatti waan jarri kun fayyadaman mana jaarsaaf jaartii waan ta'eef dhibee adda addaa yeroo isaan fayyadaman nan argaa yeroo isaan fayyanillee arga. Anillee fayyee jira. Inda'uum nara darbee biyyattillee maatii kiyyatti hime wayirraa fayyadee hin qabani. Garuu yoo atama fakkeenyaaf waan takka fiddee asirratti waan kun sin fayyada yoo ati jette baluu ishee yuutuubii guddifachuuf bar kuni goommaa keessan dhugaa rabbii wanti kireemiin tokkite yuutuubii keessiin guddiftu dhugaa rabbii yoo ugumaanillee ani waan kana osoo amma fakkeenyaaf kireemii kana halkanii guyyaa irraa haasa'ee kireemiin kun akkasii asana osoo hin jee ugumaxxani yuutuubii kiyya guddifachuuf bakka akkas jettan ani waa mana kireemii wayii nagadaan jiru suuqii kireemii wayii takka baneetti hojjechaa hin jiru. Akkamiin akka itti barreessa sheem isiniin qabu dhugaa rabbii inna warreen isin dhukkubu itti fayyadama isiniin jechuu barbaada. Ijoolleen baay'een keessanillee na gaafattanii maqaa isaallee as keessatti argachuu dandeessanii itti fayyadama isaallee isinitti himee jira. Yoo seeraan guyyaa 3 itti fayyadamtan mormi kiyya asin je'u achiin je'u maaliin ta'uun hin jiru guyyaa 3 itti fayyadama. Yoo waan kana abdan immoo kabiraallee hin jira viidiyoo isaa isinii waraaba kabiraa bitachuu dandeessan innillee akkuma kanaa ta'ee xiqqoo isheen. Sinigal Foxy jedhamti namoonni maqaa ishee beektan tarii mana keessa jiraattu ta'uu danda'a. Foxy jedhamti namoonni ishee qabdan dibachuu dandeessan. Yoo hin qabnettan immoo koomentii jalatti naa barreessaa karaa biraatiin sinii fidaa jechuudha. Akkuma kanaa ta'e xiqqoo dhugaa rabbii bakka hundaa si dhukkubu yoo itti dibatte guyyaa 3 dhukkuba anama fakkeenyaaf ceekuu ni beektanii marka duuba kaleessa dibee viidiyoo waraabe suni guyyaa 4 baafadhu.
waan kana hin umate se'ee dulaaba keessa barbaade argee innaa itti dibee fayyee jechuudha. Guyyaa lamitee dibee fayyama. Guyyaa sadiyyuu hin dibne. Innaa waan kana itti fayyadama. Warreen na gaafattan illee deebiin keessan kanuma maqaa isaa asuma keessatti seeraan viidiyoo keessatti ilaalaati bitadha. Yoo waan kana abdan immoo karaa biraa isinii fidaa jechuudha. Ookee inni itti aanu gaaffii yuutuubii banachuu. Yuutuubii banachuu liinkii Abduulaab fidee viidiyoo kiyya kaleessa jalan kaa'eera. Abduulaab jettanii yookaas immoo akkaataatti yuutuubii banatan jettanii yuutuubii keessa irratti yoo barreessitanii siniif bahaa achi keessa ilaaltanii banattu jechuudha. Yookaas immoo liinkii ani kaleessa fidee viidiyoo koo jala kaa'e isa tuqxanii yoo gara viidiyoo isaa argitan isa ilaaltanii banattu isa ilaalaa banadha. Yookaas immoo akkaataatti yuutuubii banatan jaa sarchii go'aa isinii ufa achi booda yuutuubii banachuun daqiiqaa 30 keessatti isinii bu'u jechuudha. Seenaan obboleettii keenya akkana jedha. Ani biyya namaa ergi dhufee waggaa 7 oli mana Arabaa keessa waggaa 3 qofa hojjedhe. Waggaa 3 keessatti akka manaa bahu kan na taasise mucayyoo hiriyyaa koo tokko. Hiriyyaa ani baay'ee jaaladhuu fi baay'ee kabaju biyya kana keessatti bakkuma gaarii ishee gahee ta'us ala baatee mana kireeffatanii hojjetu turan. Isheen jaalallee biyyaa qabdi. Jaalallee ishee waliin yeroo baay'ee walitti bu'u. Abbaa manaa ishee yookaas jaalallee ishee yeroo isiniin jedhu nikaa godhatte malee ittis hin heerumne. Haa ta'u malee qarshii ishee hundaa itti ergitee mana ajab nama jechisiisu ijaarratanii turan. Ta'us guyyaa tokko tokko walitti bu'ani. Ilmi namaa kamuu wal lola mitiire akka ani araarsuufis yeroo baay'ee natti himti. Lakkoofsa isaas natti laattee anis yeroo baay'ee haasofsiisa. Har'as wal lolanii borus wal lolu. Ganama wal lolanii galgalas wal lolu. Anis otuma araarsaa jiru guyyaa tokko ani suma jaaladhee jedhee afaanii baasee isatti himadhe. Innis isheen qarshii guddaa waan natti ergiteettuuf yoo isheen dhuftee narraa hiratte malee akkamiin si fuudhuu danda'a ree jechuunis naaf deebise. Dhugaa dubbachuu fi akkuma ilmi namaa wal lolan wal lolu malee baay'ee wal jaalatu. Anis guyyaa tokko isheetti himee inni nama gadheedha, nama siin taane, nama badaa, nama akkas akkasiiti jechuunis garaa ishee kuta. Isheenis ani waan kanatti misiin je'ee walitti nu araarsiin jedhe malee osuma jettuu halkaniif guyyaa anis waan miira keessa isa gashuu fi miira isaa kakaasuu danda'u itti haasa'aa jira. Haa ta'u malee isheen galtee sargii dhaabbachuu fi torbee tokko duwwaatu ishee hafa ture. Anis ergisa waliin haasa'uu jalqabee waggaa 2. Waggaa 2 kana keessatti qarshii duraan mana Arabaa keessatti walitti qabee fi qarshii of harkaa qabus isarratti erge. Innis lafa bitaa osoo isheen hin beekin manas nu ijaaraa jedhee ture. Haa ta'u malee kana keessatti torbee takka yeroo ishee hafu anis taa'ii walumaan gallaa jedhee ishee sossobe. Innis ishee dhiisee akka na fuudhuu qabus natti hime. Dhugumatti lafa bitee manas akka ijaare natti dubbate. Dhugaa dubbachuuf inni magaalaa Finfinnee keessaa ishee waliin mana ajaa'ibaa ijaaree jira. Suuqii ajaa'ibaa fi mana nyaataa ajaa'ibaa qabu. Akkamitti ishee dhiisee na fuudhi jedhee aniyyuu natti agaarraa of saalfachaan jira. Maaliif nama jireenya amma kanaa godhate akkamiin wal dhiisu jedhee akkamitti ani yaades hin beeku. Qarshii kiyyaa waggaa 2 itti ergee ammas naannoo baatii 5 yeroon gahu itti erge. Haa ta'u malee qarshii kanatti inni duraan lafa qaba waan je'eefi qarshii makiyyaan mana ajaa'ibaa suuraa kaases natti erge. Kuni keeti lafti koo ta'us qarshii keetiin irratti si ijaare jechuunis naaf deebise. Isheen galmi ishee torbee tokko ta'ee sossobee of biratti ishee hambise. Akka isheen teessuuf waliin gallaa jedhee ishee goyoomse. Haa ta'u malee ergin ishee sossobee amma baatii 8 yookaas ji'a 8 guuteen jira. Isheen amma kaargoo ergattee meeshaa adda addaas bitattee biyya galtee sargii ijaarachuuf jirti. Inni akkam nagootaa ani yoo isheen dhuftee nam maraadha yoon isheetiin jedhu innis lakki maraattu ani suma fuudha sobee isheef sargii godhee siin immoo haadha manaa godhaa jechuunis natti deebisa. Anis lakki ani dura isheen dhufaa ani fati sargii godhannee ishee lammaffaa irratti fuudhi yoon jedhus innis tole jedhee natti hime. Haa ta'u malee guyyaa tokko anis ittuma deddeebi'ee nan dhufa jedhee isa cinqe. Isheenis otoo natti himiin yaada ishee jijjiirachuu eegalte. Maaliif na ooddaa jedhee yoo ishee gaafus lakki ani sin jechuunis naaf deebisti. Edaa isheen nurratti shakkuu eegalteetti. Ani garuu waan takka beekti jedhees yaadee hin beeku. Dhugaa dubbachuuf hiriyyaa ajaa'ibaati. Baay'ee na jaalatti. Baay'ee ishee jaaladha. Mana Arabaa keessatti yeroo rakkachaa ture isheetu akkan bahus haala naaf mijeesse. Yeroo rakkoo koos rakkoo na baasaa turte. Ani garuu abbaa manaa ishee yookaan jaalallee ishee irraa fudhachuu kootti baay'ee gaddaan jira. Isheenis
isheenis akkanarratti hin barreef haala hedduu mijeessaan ture. Amma garuu guyyaan suni dhufee isheen galuu fi guyyaa shan bicha ishee hafa. Inni garuu guyyaa kaleessaa yookaas eengadda halkan bilookkii na godhee jira. Maal akkan godhuu fi maal jedhee akka isatti daawwalus ani hin beeku. Inni ishee waliin sargii godhachuuf jira. Ani malli koo gara kam akka ta'e mee natti himaa. Qarshii kootti hin hafne isas hin arganne. Isheen guyyaa 3 5 4 kana gidduu biyya galti. Biyya galtees sargii godhatti. Haa ta'u malee inni maaliif akka bilookkii na godhe naaf galuu dide. Yaada keessan naaf qoodaa jetti obboleettiin keenya.